Dura dursoo suuraan tun suuratul insaan je'amti. Isiin suuraa makkaati. Takkaata madiina'aati. Aayaanni is'ii 31, lakkooysi is'ii 76. Isiin eega suuraa rahmaanii buute. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabni dubbi'ii maqaa rabbii rahmata qabuuti. Hal ataa cala al-insaan, si namicha nuti uumne kan aadam je'amurra dabree hin jiru, hiinun min addahr, barri 40ni irran dabarre odoo ruuhin ittin afuufamin, eeguma akka namatti bordodarraa tolfame, makkaa fi xaa'if jidduu bakka takka kaayamee, lam yakun shay'an madhkuuraa, kan bara 40n san keessatti nama hin je'amne, suuraa biyyi'ee tayuu malee. Maalif nama jechuun suuraa biyyi irraa uumamte qofaa miti. Nama jechuun suuraa biyyi irraa tolfamtee fi lubbuu yookaa ruuhii eegasii itti afuufamte sani. Wanni nuu odeeffame, Rabbiin Aadam abbaa namaa akki itti uume, malaayikaa ajajeeti bordoda gosa biyyi'ee hundarraa fuudhee, bordonni sun amata 40 taa'ee gurraachome. Ammas eegasii barri 40 irra dabre. Eegasii qaamni isaa bordoda sanirraa uumamee bara 40 taa'e. Eegasii qaama namaa godhee uumee, ammas bara 40 taa'e. Eegasii ruuhin itti afuufamte. Duuba warri amata 40tu irra dabre je'u, wanni itti fedhe isaa bordodaati amanni 40 irra dabre jechu. Ammoo waan eega san odoo ruuhin ittin afuufamin irra dabre hin dubbanne jechu. Tanaaf walii gala bara odoo ruuhin ittin afuufamin aadamirra dabre yoo laalle, bara 120. Innaa khalaqna al-insaana, nuti ilmaan namaa uumnee jirra, min nuxfatin, bishaan dhiiraa dhala irraa bayurra, amshaajin, kan gadaamessa keessatti walitti makamu. Bishaan dhiiraa adii furda, kan dhala'aa daalacha qal'a. Ilmoon bishaan lamaanirraa kan irra aanu kan injifatu fakkaatti. Ammoo yoo bishaan dhiiraa dura dabre, Ibnu Abbaas akki je'e: bishaan lamaan gadaamessa keessatti laaqamerraa Rabbiin ilmoo uuma. Moorgayaa fi lafe'ee fi jabeenyi bishaan dhiirarraayi. Ammoo fooni fi dhiiga fi rifeensi bishaan dhala'arraayi je'a. Hogiin ilmoon haala shayxaanati haala shayxaanatiin uumamti. Sun ilmoo hoggaa jaarti itti dhaqan shayxaanarraa rabbitti hin maganfanne. Maaliif shayxaanni hoggaa san dhiira wajji jaarti irraa qooda fudhata. Ilmoo san ni miidha. Guddattullee haala shayxaanaa hin dhabdu. Nabi Muhammad akki je'e nageenyi isaanirratti haa jiraatu odoo tokkoon keessan hoggaa jaartii isatti ida'amu'uu deemu bismillaah Allahumma jannibna shayxaan wajannibi shayxaana maa razaqtanaa je'e duuba ilmoon jiddu'uu dhalatte ilmoo san shayxaanni takkaa jinniin miidhuu hin dandeessu ammallee ilmoon sun nama tolaa taati hunoo akkana je'a bismillaah اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا معنaan isaa maqaa rabbiitinan waanin deemuuf dalaga yaa rabbi ibliis takkaa shayxaana takkaa jinnii nurraa fageessi waan nuu kennite ilmoo nu razaqturraa isa fageessi jechu rabbiin akki je'e wanni ilma aadam bishaanirraa uumnee waa hundaan qananiifneef nabataliihi isa mokkoru'uufi waan kana dalagi waan kana dhiisi jennee akka dubbii teenya dhagayuu fi kaan laalu'uu jecha fajacalnaahu samiican basiiraa tanaaf jecha kan akka waa dhagayee argu goone innaa hadaynaahu sabiil ammallee tanaaf jecha karaa gaari'ii hamaa adda isaaf baafne ambiyaa itti erginee eega ayli'ii fi waa wahiin beeku hunda isaa kennine immaa shaakiran wa immaa kafuuraa duuba namni nuti uumnee wahayyuun isa qananiifne sun haala lama keessaa tokkorraa qullaan tayu takkaa amanee waan gaarii dalagee waan rabbiin isaa isaa kenne irratti kan galata isaa galchu tayuu takkaa kafaree waan hamtuu dalagee waan rabbiin isaaf kenne irratti kan galata isaaf hin galchine tayuu lamaan kanarraa tokko tayuun isaa beekamuun oolu duuba namni amanee rabbiif galata galche ifumatti tole ammoo namni kafaree rabbiif galata galchuu dhiise ifumatti balleesse. إنا أعتدنا للكافرين سلاسلا maalif nuti warra nutti kafareef shanshalata miilli isaanii hidhamuun isaanii qopheessinee jirra wa aghlaalaa ammallee shanshalata harkaa fi mormi isaanii walitti hidhamee ibidda keessan harkifaman isaanii qopheessinee jirra wasaciiroo ammas ibidda akkaan belbelu kan isaan waaddu isaanii qopheessinee jirra innal abraara warri rabbitti amane warri rabbitti amanee waan inni dalagaa je'uun dalagee waan inni dhiisaa je'uun dhiisan jannata itti qanani'an rabbi biraa qaban yashrabuuna min ka'as waan warri jannataa qanani'uunirraa tokko farshoo jannataati farshoo jannataati dhugan kaana mizaajuhaa kaafuura farshoo kaafuur itti makame tan akka kaafuuritti addaattee urgooytee qabbanooytu jechu. عينا يشرب بها عباد الله. Farshoon sun kan akka ija bishaanitti yaatu, tan warri Rabbiif tole irraa dhugu, sanirraa farsho'otti waa makaniif. يفجرونها تفجيرا. Ija farsho'oo san gabrootan Rabbii gara fedhan harkifatan. Yoo ija sanitti akeekanii yaaman, yoo isaanirraa fagoo jiraatte itti dhufti, yoo gubbaa jiraatan itti baati. Ijji farsho'oo sun bakkuma isaan jiranitti itti dhayxe. يوفون بالنذر. Wanni gabrootan Rabbii sun jannata keessatti qananii zalaalami'ii haqa godhataniif, isaan addunyaa irratti waan Rabbii jenneeti dalayna takkaa dhiifna je'anii if qabsiisan, akkuma je'anitti guutan. Akkasuma waan Rabbiin isaan qabsiise kan akka salaataa, zaka'aa, soomanaa, kan akka waan gaari'itti nama gorsanii waan hamtu irraa nama dhoowwu'uufaa dalaga arra oolchan, ni dalagan jechuu. ويخافون يوما كان شره مستطيرا. Ammas isaan guyyaa sharriin yookaa balaan isaa facaatu, kan guyyaa san keessa samiin baqayxee gaarri caccabu sodaatan. Yoo Rabbitti balleessine guyyaa san qixaaxamnaa sodaatanii waan itti ajajaman hin dhiisanii, waan irraa dhoowwaman hin dalagan. Guyyaan sun guyyaa qiyaama'aati. مستطيرا jechuun kan faca'u jechuu. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا. Ammallee isaan nyaata odoo jaalatanuu, odoo itti haajamanuu, nama haajamaa nyaachisan. ويتيما. Ammallee ilmaan abbaan qabne nyaachisan. وأسيرا. Akkasuma nama hidhame nyaachisan. إنما نطعمكم لوجه الله. Warra nyaachisan kanaan wanni je'an, wanni isin nyaachifnuuf Rabbii jenneeti, sawaaba isaa barbaadafi. Wanni akkas isaanin je'aniif akka haajamaan sun haa nuu dalagu'uuf na nyaachisan je'ee qalbiin hin cabne'eef jecha. لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. Dubbii tana gajjabeessuu jecha wanni je'aniin, nuti isin nyaachisuu kanarratti isin galata yookaa jazaa nuu galchuu isinirran barbaannu. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. Nuti guyyaa nama hamtuu dalage fuulli hammaatee kan gaarii dalage fuulli ifusan sodaanna. عبوسا jechuun fuulli nama gurraachomee dottaatu. قمطريرا jechuun fuulli hammaatuu keessa hoongagayu takkaa jabaatu. فوقاهم الله شر ذلك اليوم. Duuba Rabbiin warra baallama namaati fi kan Rabbii guutee waan ifii jaalatu Rabbii je'ee haajama'aaf kennu, kan waan gaarii dalagu cinqii guyyaa qiyaama'aa jalaa bay'uu je'ee dalagu, jara san Rabbiin Sharrii takkaa cinqii guyyaa qiyaama'aa san jalaa baaseti walaqaahum nadra bareedumina qanani'ii kan fuula isaanii ibsu isaanii kenna takkaayuu isaanii kennuu dabarsee jira wasuruura ammallee gammachuu qanani'ii isaanii kenne wajazaahum bimaa sabaruu jannah sababaa isaan addunyaa irratti waan hamtuu hundarraa obsanii if qabanii dalaguu dhiisaniif jecha ammallee sababaa isaan waan gaari irratti obsanii dalaganiif jecha ammallee sababaa isaan balaa isaanitti buuterratti obsanii takkaa sabbaraniif jecha rabbiin jannata isaanii qopheessee seensisee wahariiraa jannata keessatti hariira isaan uwwise muttaki'iina fiihaa cala al-araa'ik isaan jannata san keessatti siree babbareeddu irratti irkatanii takkaa ciqilfatanii waan rabbiin achitti isaanii kenne daaw'atanii nyaatanii dhuganii qanani'an laa yarawna fiihaa shamsaa jannata san keessatti oow'a hin argan maalif aduun argan jechuun oow'an argan jechuu waan aduun achi hin jirreef walaa zamhariira ammallee qabbana hin argan waan qilleensi isaa jiddu jireeysa ta'eef takkaa zamhariiraa jechuun ji'a jechu'u ma'naan isaa jannata keessatti adu'uu fi ji'an arganii adu'uu fi ji'a malee ifa jechu'u wanni inni ifuun nuura takkaayuu ifaa arshi'iiti wadaaniyatan calayhim dhilaaluhaa gaaddifni muka jannataa isaanitti dhiyaata wadhullilat quxuufuhaa tadliila ammallee midhaan muka sanii isaanitti dhiyeeffama hanga namni dhaabbatuu fi kan taa'u fi kan ciisu dhaqqabutti. ويطاف عليهم بآنية من فضة warra tole kan jannata seene san meeshaa nyaataa ammallee tan dhugaatii tan meetarraa tolfamteenitti nyaata adda addaa fidanii fi irraan naannawan akka waan fedhan irraa nyaataniif jecha. وأكواب كانت قواريرا ammallee kaasa yookaa geeba hoggaa bifa isaa laalan birillee fakkaatu qawaariira min fidda geeba birillee fakkaatu kan meetarraa tolfame kan wanni isa keessa jiru mul'atu qaddaruuhaa taqdiiroo kan warri isaanirra naannawu sun dhugaatii geeba sanitti fidan hanguma nama fidaniifitti likkeessan kan dhugaatii inni fedhurraa hin hir'anne kan irraan hafne maalif dhugaatin mi'ooytun tan hanga ati feetutti dhumtu yoo hafte qalbiin ni balfiti yoo ir'atte qalbiin tabiraati kajeelti wayusqawna fiihaa ka'saa warri jannataa sun jannata keessatti farshoo obaafaman kaana mizaajuhaa zanjabiila farshoo zanjabiil itti makame. Kan foolee zanjabiil malee gubiinsa isaa keessaa hin agarre. Caynan fiihaa tusammaa salsabiilaa. Zanjabiil jechuun bishaan ijaa tan jannata keessa jirtu tan salsabiil je'amtu tan foolen isi'ii akka zanjabiil fakkaatturraa farsho'otti makanii isaan obaasan kan laaga'atti isaan hin dhaabbanne mi'aaya. Wanni warri jannataa dhugu qabbanaayu'utti akka kaafuuri, dhandhamatti akka zanjabiili, foole'etti akka shitto'ooti malee waa isuma addunya'arratti beeynu tanaa miti. Maalif farshoon aakhira'aa naman haqqisiiftu, aylii naman balleessitu, waan hamtuu naman dalaysiiftu takkaa naman dubbisiiftu. Duuba namni farshoo addunya'aa dhuge tan aakhira'aa hin dhugu. Maalif nama farshoo addunya'aa dhugu ayli'iitu tuqamaa? Namni ayliin tuqamte waan azaaba isa geessu malee waan jannata isa geessu hin dalagu. Tanaaf warri dubbii Rabbii dhagayee farshoo addunya'aa dhiise farshoo aakhira'aa kaasa meetatiin obaafama, tan mataa isa hin dhooyne, tan waan farshoon addunya'aa qabdu hunda hin qabne. Wayaxuufu calayhim wuldaan, warra jannataa san joollee amma lafaa kaatutu isaan khaddamu'uu jecha, waan isaan itti haajaman hunda isaanii dhiyeessu'uu jecha isaanirra naannawa. Nama waan nyaataa fedhu nyaachisanii, kan dhugaatii fedhu obaasanii. Mukhalladuun, joolleen warra jannataa khaddamtu sun hin dulloomtuu, haaluma joollumma'aatin teessee isaan khaddamti. Idhaa ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an mansuuraa. Joollee san hoggaa isaan adda faca'anii warra jannataa khaddaman yoo garte, bareedumina isaanii keessa wanni ati seetu lu'lu'a addaan faca'e kan bakka hundaa calalaqu. Maalif lu'lu'a addaan faca'eetu kan diramerra bareedaa, ammallee mul'ataa. Wa'idhaa ra'ayta thamma, ammas hoggaa jannata san keessa olii gad mil'atte laalte, ra'ayta naciimaa, ni'maa yookaa waan qanani'ii tan akkana je'anii takkaa hangana je'anii himuu hin dandeenye garta. Wa mulkan kabiira, ammas mootummaa guddoo Rabbiin jannata keessatti isaanii kenne tan likkiin qabne garta. Mootummaa guddoo sanirraa malaaykan isaanirratti salaammatu, ammallee Rabbii isaanii argu. Caaliyahum, wanni isaan gubba'arraan uffatan, thiyaabu sundusin khudr, hariira bareedaa furdaa magarro'oo fi wa istabraq, ammallee hariira qal'aa jalaan uffatan. Wa hulluu asaawira, ammallee girjaan faayaman, min fidda, girja meetarraa tayeen, akkasuma kan ziqiyarraa tolfameen faayaman. وسقاهم ربهم شرابا طهورا ربين إساني جنة كيستي dhugaatii qulqulluu xaahira isaan obaasa. Sun farshoo aakhiraatii tan qulqulluu tayuu keessa fincaan hin taane, tan eega dhuganii huurkaa yookaa dayfa akka shitto'oo taatee qaamaa nama baatu. Inna haadhaa ni'maan qananiin yookaa badhaafni isin warri jannata seene argattan kun kaana lakum jazaa'a, jazaa keessani, galata waan isin addunyaa irratti dalagattaniiti takkaa dalaydaniiti. Wakaana sacyukum mashkuura, wanni isin dalaydan hundi isinirraa qeebalamtee, rabbiin isinirraa jaalate. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. Yaa ergamaa kiyya Muhammad, nuti qur'aana sirratti buufnee jirra, xiqqo xiqqoon, suuraa suura'aan, aayata aayataan, hanga qur'aanni hundi sirratti bu'etti. Akka waan sirratti buufne kana sun qur'aana gabrootan keenyatti geessituuf jecha, sirraa qeebalanuu qeebaluu baatanuu, ati wanni sirratti jiru isaanumatti geessu. فاصبر لحكم ربك, waan rabbiin kee itti si ajaje sun, ergaa isaa geessu'u, cinqii si dura dhuftu hundarratti obsii ba'adhuu itti geessi. Kan qeebale haa qeebalu, kan dide haa didu. Warri waan ati itti geessite sirraa qeebaluu dide si yaachisin, qixaaxu'uuf teenya. ولا تطع منهم آثما أو كفورا. Nama diinaa keenya dura dhaabbatu, kan dilaaye fi kan kafarellee dubbii isaa hin dhagayin, waan isaan yaadan jalan deemin. واذكر اسم ربك, maqaa rabbii keetii dhawiitii salaati, ibaadaa isaa heddommeeysi, zikrii isaa heddommeeysi. بكرة وأصيلا, ganamaa fi galgala, takkaa salaata subxiidhatii fi zuhri'ii fi asrii salaati jechuu. ومن الليل فاسجد له, halkan keessa rabbiif salaati, takkaa salaata maghribaati fi ishaa'iidhaa salaati jechu'u. وسبحه ليلا طويلا, waan rabbiin hin malle hundarraa isa qulqulleeysi, halkan keessa salaata heddommeeysi. Cinaa halkanii, takkaa harka lama, takkaa harka sadiirraa harka tokko salaati. Nabi Muhammad irratti salaata sunna'aa kan taatun waajiba, ammoo ummata isarratti waajibaa miti. Wanni isaanirratti waajibu takkaayuu itti dirqaman salaata shani, salaata shanani. Ammoo waan biraa salaatun sunna'a. Duuba rabbiin salaata shananii fi halkan dhaabbatuu nabi Muhammad irratti wajabsiisee akki je'een: إن هؤلاء يحبون العاجلة, jarri kuffaaraa kun addunyaa jaalatan, isi'ii dalaguu malee waan biraan ni dhiisan. ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. Isaan guyyaa ulfaataa jabaa isaan dura jiru hin yaadatan, ifirraa dhiisan. Waan cinqii guyyaa sanii jalaa isaan baasu hin dalagatan. Guyyaan ulfaatan sun guyyaa qiyaama'aati. Jarri kuffaaraa sun akka waan nuti guyyaa san keessatti qabri'ii isaan kaafnee waan isaan dalaganirraa isaan hin gaafanne yaadan. Akkasii miti dubbiin. Naxnu khalaqnaahum, numaatu orma kuffaaraa san dandeeytii teenyan uume. Washadadnaa asrahum, ammallee dandeeytii teenyan humna isaanii jabeessine, bil'iita isaanii walitti hiinee. وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. Duuba nuti yoo feene orma kuffaaraa san lafarraa dhabamsiifneti bakka isaanii ummata biraa finna, akkuma isaan uumnetti uumne. Haa tayuu nuti san hin feene, bakka rabbi jalaa itti bayan hin qabanii itti dhiisi. Inna haadhihi tadhkira, suuran tun takkaa aayaanni tun gorsa kan namni aylii qabu qajeelun, kan wallaalan waa baruun. Isiin gorsa gabrootan rabbii hundaati. Faman shaa'a ittakhadha ilaa rabbihi sabiilaa. Namni isinirraa jiruu gaarii addunyaa aakhiraatti fedhe waan rabbiin isaa je'u dhugoomseti gorsa isaa qabatee karaa gooftaa isaa deema, cibaadaa heddommeeysee yoo milkii fedhe. وما تشاءون إلا أن يشاء الله. Waa takka waanuma taatee haa taatu fedhuu hin dandeessan yoo rabbiin fedhe malee. Waa hundinuu, khayri'ii fi sharrilleen, harka isaati jirti. Nam tokkolleen if qajeelchuu hin dandayu, balaa ifirraa deebisee khayrii ifitti qabuu hin dandayu yoo rabbiin isa uume fedhe malee. Maalif kan namaa fi waan namni dalagullee uume rabbii tokkichaa. Inna Allaha kaana caliiman hakiimaa. Rabbiin kan waan uume hunda beeku, kan dalagaan isaa akka malee hin taane. Yudkhilu man yashaa'u fi rahmatihi. Rabbiin nama fedhe gabrootan isarraa jannata isaa seensisa, karaa jannataa isa qabsiisa, isaan warra iimaana argate. والظالمين أعد لهم عذابا أليما. Ammoo warra isatti kafaree if miidhe azaaba ibiddaa kan isaan laalessu isaanii qopheessee jira, san isaan seensisa.